Dhungate dhungate nan badee nan bade dirqii dhumaan itti ette dhugaa rabbi. Yee eessa dhungatee nammanni moo janna bararisee ijoollee silaa dulloome balaan buute. Maanni eessa dhungatee ammanni ija keessa ijarra dhungate moo shaarbii dhungate moo ija dhungatee amma naaf hin galle isin seeraan ilaaltaniittu ana ijanna bararisaa dulloome silaa joo mee seeraa ilaaltaniittu ijoollee shabaabochi. Lijooche ilaaltanii seeraan bakka inni dhungate otuu jaarsaaf jaartii ta'anii adda keessaa fi afaan keessa dhungataa jechuudha. Otuu jaarsaaf jaartii ta'anii. Garuu isaan nikaa hidhanneerraa jedhan nikaa keessan isinii hin amannu nuti. Nikaa hidhattanii isiniif hin amannu. Maaliif viidiyoo nu waraabdanii gaafa yeroo nikaa hidhattan yeroo itti jaarsolii ergatte yeroo itti gabbara ergite maaliif viidiyoo waraabne ree? Silaa yeroo si'anaa kana yoo mana fincaanii dhaqxe viidiyoo waraabdaa yoo nyaata nyaatte viidiyoo waraabdaa? Yoo nyaata nyaatanuu biddeen nyaachaatu viidiyoo waraabu. Mee kana nikaa hidhachuun immoo waan guddaadha. Maaliif viidiyoo nu waraabne ree? Kara gabaabaa. It normal. Ma viidiyoo nu waraabne isa kana ani isin amanuu jechuudha. Sanarraan immoo kan ka'e wannoo yegiiftii koo prankiin godheedhee hammanni gurbicha akkam akkamaasaa gurbichi dhugaa rabbi prankiin godheedhee ba dhiisi Muktaar maal onneen qabu nan sodaadheen jettu mucayyooni yerottiiti ani isin barbaadu Atillee maatii kee wajjin jiraadhu, anillee ijoollee kootti deebi'eetanii Caaltuu wajjin jiraadha. Ani mucaa koorraa adda bahee hin jiraadhu yorittiiti jette sana mucayyooni maal jette morma si qabde bar argiteetta amma indaganaa viidiyocha dhaqee fidaare argitanii jirtu viidiyoo sana morma qabdee sin dhiisu allaqqim sin ajjeesa jetteen qaxii man si kuta malee na dhiistee narraa adda baatee jennaanii qaxiin si kuta sin ajjeesa jetteen. Saniin booddee ittuma haasa'ee ittuma haasa'ee mucaan dhugaa seete gaggabde egaa gaggabbiin sun anaaf naaf hin galle bare gaafa inni bishaan itti naqee baajaajii barbaacha dhaqu ol jettee ilaalteetu deebitee dhiphattee ciifte bar abshaalummaa qabdi bar abshaalummaa diftee qoonxaa dhimmisee bishaan hambisaa jedhan. Kanaafuu abshaalummaatti malte malee silaa yeroo itti hospitaala keessa jirtu viidiyoo waraabuu dadhabneet maali hin gaggabde namni gaggabee numa kufee kaa ani hin galte hun seene achumaan hafte bakka dhumateen see man dhugaa rabbii achumaan haftee hin see edaa du'anii galuun jiraa anoon obbaafanne bakka deemtee caaltuun koos immoo gaa boqonnaa argatte boqonnaa fudhatteen see ati deebitee galte edaa hinuma galtee intalaa Pu! A'uuzubillah. Hin galte jechuudha. Du'anii galuun jira jechuudha. Akkasii rakkoo bara. Amma gabeettanii mucaan maal jedhaani iseen sin ajjeesaa jennaani muktaariin sin ajjeesa sin dhiisu jetteen qaxiin si kuta jetteen achumaan maal jedhaa har'a dhufee ani piraankiin si godhee jedheeni piraankiin si godhe malee sin dhiisu si jaalladhaa jedheeni. Sin dhiisu ani sin jaalladha si wajjin jiraachuu barbaada ani piraankii si godhe ati maaliif gaggabdannaan piraankii akka namaa na gootee jette. Muktaar maali ati onnee sii binnaan jedhe gabaa hin jiraa laata gabaa dhugaa onnee sii binnaa Muktaar. Maali dhuguma kee dubbatte piraankiin wanta garaa kee keessa jiru wanta yaada kee keessa jiru piraankii jedhi machooftuu jedhi tokko machooftuuni Waani haasoftu yeroo machi keessa hin dagattu gonkumaayyuu. Dhugaan siin jedha. Ee piraankii isa jettu immoo waan garaa kee keessa jiru piraankii goote. Piraankii gooteetta dhugaadha dhuguma waan yaada kee keessa jiru haasofte. Garuu mucayyoon sin ajjeesaa si dhiisuu siin jennaanitu dhufte piraankii jetteen amma piraankiidha jetteen piraankiin si godhee jetteen. Gaafas gaafa isheen gaggabdu piraankii si godha jetteen. Hin sodaatte Muktaar hin sodaatin. Ammati kaayyoon kee ishee wajjin jiraachuu miti. Dirqii la sodaan isheen amma sin dhiistu si ajjeefti. Waa hunda si jedheen dhabe maatii kiyyarraa si jedheen adda ba'ee waa hundatti si jedheen adda ba'ee kanaaf iyyuu sin dhiisu sin ajjeesaa sin jette. Amma isheen sin ajjeesa jennaan dirqiidhaan wajjin jiraachaa jirta malee amma kan karoora baasu dubartiidha moo dhiira? Maal jetti anis caaltuus numa jiraachista. Caaltuun mana ishee keessa jiraattu anis immoo mana koo keessan jiraadha. Amma kan sirraa barbaadu akka uummanni baru akka maatiin baru zalgii akkanaa gootuun barbaada. Ijoollee mucaa kee wajjinis jiraadhu. Ani mucaa keerraa adda sin baasu. Ani caaltuurraa adda sin baasu. Isheen mana ishee haa jiraattu atis anis mana koo jiraadha. Taraa taraatu nu bira dhufta jette yaada laatteef jechuudha. Silaa kan yaada kennuu qabu isa moo isheedha? Isa tooggana moo ishee tooggana? Amma dirqiidhaan fuuchaara bara amma isin amma muktaariin akkasii muktaariin badii qabaa muktaar hin sodaate mucaan onneen qabu onneen qabu onneen qabu onnee yoo qabaatte malee moo waa gochuu hin dandeessu bara onneen kun cimtuudhaan beektanii isin hin sodaate na ajjeefte dhee sodaate sila maatti gale sila maal gochiitu dhaqee itti gale abidda mucayyoon. Akkuma isin argitan abidda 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 nama dubbii gadhiisullee miti. Hin reebdillee dhugaan isin jedheen gaddu morma qabdee baracheeftee olte. Dheengadda hootu gaggabu baattee hiqatee kutti dhugaa. Morma kana qabdeetu ija keessaa baasuuf kaate dhugaa rabbi mucayyoo namtuudha jabduu jabduudha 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 mucayyooni nan badee nan badee dhugaa rabbi jabduudha mucayyoon qaxii kutti hin ajjeefti sodaate sodaateetu piraankii dheedheen. Waraanee ka'eetu piraankiidhaan amma tumanii bakka bifuma piraankii isin isa dhugaa saasa'e bar isuma dhugaa saasa'e caaltuunis garaa nyaatte natti fakkaata kazelaa caaltuun nama miidhanii miti gara laafettiidha mucayyoo kana mucayyoo durbummaan fuudheedha mucayyoo amala qabeettiidha mucayyoo haatiif abbaan kabajaan guddisan isaan maali mucayyoon jaallatteetti heerumte hin bute bar hin bute hin beektu miti. Hin butee fuudhe bara buteetu fuudhe malee mucayyoon mucaa bareedduu mucaa maal ergiisa bira dhuftee guddattee joo nan badee dheengadda mucayyoon daa'ima bara ergiisa bira dhufteetu guddattee caaltuun ergiisa bira dhuftee hojjaan illee dheerattee furdattee erguma deesseeti yoo ta'u dhugaa rabbi erguma deesseeti furdattee maal jettee mucayyoon maashaallah rabbin ammallee ishee guddisu amala qabeettidha akka mala isheetiitiif rabbi ishee guddisaara malee tokko tokkooti yoo heerumte achumaan gadi quucarteetu wanti ni taateetu tokko tokkooti tokko tokkooti amalli ishee sharrii mortuu inti ni taate tokkooti yoo heerumte quucarti achumatti quucarteetu wanni taate malee hin guddattu kun hin guddatte naa nyaatu malee jechuudha mucayyoon egaa miskiina mucayyoo miskiina kana argateetu innis egaa beektaniire. Wannoo ta'e malee silaa caaltuu jabeessee qabachuu qaba mucayyoo kana iseen jaallattee duukaa laga qoraanii dhaxxee laga bishaanii dhaxxee mana wobcoo baabura wajjin deemtee magaalaa keessa wajjin shaayee buna jettee wajjin deemtee hin fuune caaltuu jechuudha manaa fuudhe manaa fuudhe laa manaa fuudhe dhaqanii butanii dajiijii sanaa wajjin butaniitu mucayyoo fidanii baadiyyaatti gatanii achi giddii meeqaan itti haasa'uu diddee mucaa giddii meeqaan itti haasa'uu diddee mucaan shaarbiyyoo ofirraan fuutu Giddii meeqaanuu gara miidiyaatti fidanii baasanii egaa dirqiidhaan. Malee mucayyoo kabaja qabdu fuudhee, mucayyoo ulfina qabdu fuudhee, mucayyoo durbummaa qabdu fuudheetu har'a ishee bakkee keessa deemtu ishee shallaa bahii ishee ol baatee gabbaatee namarraan buutee achiin buutee jaarsa namaa jaalladhe du'e maal isin gashee jettu kanatu fuudhee jechuudha. Maal jette amma isheen maal isin gashee yoon jaalladhe hundi keessan iyyuu jaarsa namaan jaallattu jette maan namni hin jaallanne hin jiru. Haa ta'u namni darbee darbee numa jaallata garuu hin ciniinnata haa dhugaa maa hin du'aa. Ittiin du'a malee sin jaalladha deeqee hin gaafatu. Dhugaan isiniin jedha. Amma ijoolleen tokko tokko jaarsa nama namarraan fudhattu tokko tokko immoo wayyootu kun jaarsa koo ta'e itteen hawwitu hinuma ciniinnatti malee baaftee dubbattee akka kee shallaa bahii taatee tol hin baatu kaa. Ati bar mucayyoo miskiin argattanii itti taphattanii caaltuu sana dhugaa rabbii otoo anaati qaxiin kutaa dhugaa lamman isaanii walitti fideetti beensilatti firfirseen guba dhugaan isiniin jedha nan guba qaxii maa na gubdee moo Na gubdeen dhiisaa? Dhugaan isinin jedha na gubdeen dhiisu. Hin qaanfattu sanu maa na arrabsitu koo baga dhukkee sirraa kaasan baga si arrabsani kaatuti waan gaarii hojjette maa si arrabsu? Arrabsootti hartaa ati silaa? Arrabsootti hartaa? Otuma ta'eeyyuu baga si arrabsan baga dhukkee sirraa kaasan ganaayyuu ammayyuu qullaa si deemsu ganaa si maraacha uummanni koomentii qullaa si deemsisa baar dhugaa ganaa fooxaa ofirraa fuutee muktaar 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 jettee mataa facaastee deemuun keen oolu. Dhugaa nuti akkati muktaarii ijin jiraattu hin barbaannu. Deemi qeerroo barbaadadhu dargaggeessa maal goota ati suubboo. Nama intala qabu maal goota suubboo dhaqi qeerroo barbaadadhu itti hera. Eh. Eh.